Mucayyoo kana baay'een keessa yaadachuu dandeessu. Waggaa 12 booda jechuudha. Waggaa 12 booda akka duwwaan biyyatti galaa warri koo maallaan jedhu, firri maallaan jedha, maatiin maallaan jedha, biyyi maallaan jedha, hiriyaan maallaan jedha. Waggaa 12 booda jechuudha. Harka duwwaa akkamittiin galaa jettee boossi jechuudha. Sammuun ishis tuqameera baay'ee sammuun ishis tuqameetii jira. Baay'ee nama dhiba jechuudha. Waan lama dogoggora waan lama qabdi. Egaa namni ofiinis of miidha baay'ee ofiinis of miidha, carraanis isa miidha, namnis nama miidha jechuudha. Yeroo tokko carraan keessi milkaa'uu dida. Namni illee yeroo itti carraa kee balleessu jira, namni illee yeroo itti si miidhu jira. Yeroo itti atis of miitu carraa kee atis balleessitu jira jechuudha. Waggaa 12 jechuun dhugaa waaqa salphaa miti. Baay'ee fagoodha jechuudha. Baay'ee guddaadha jechuudha. Waggaa 12 jechuun nagaan isiniif haa ta'u. Kabajamtoota hordoftoota kakuu akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa kooti. Galata waaqaa haa ta'u. Egaa waggaa lakkaa'uun faayidaa tokko illee hin qabu. Waggaan hin fiigaa, barri hin fiigaa, guyyaan hin fiigaa. Achi keessatti garuu akka mucattii kana ani maaliin qaba, maaliin hojjedhee gala, maaliin fuudhee gala, namni maallaan jedha, akkamittiin gala nama jechisiisa jechuudha. Yeroo tokko baay'ee namatti dhagahama. Egaa mucaa kana hin yaadatti yoo ta'e mana hidhaa keessa turtee baate waggaa lamaa fi ji'a 6 kan isheen hidhamtee jechuudha. Dukkana keessatti hidhamaa turte jechuudha. Waggaa 2 fi ji'a 6 hidhamtee reef baatii. Egaa amma achi keessa hidhamtetti immoo sammuu ishii xinnoo ishii gadhiiseera jechuudha. Maaliif kanaaf hin baane kaasheen hidhamuudhaaf hin baane, dukkanaaf hin baane, mana hidhaa keessa yeroo jiraatan immoo waan baay'een namatti dhagahama. Yaaddoof yaada irraa kan ka'e sammuu ishii xinnoo ishii gadhiiseera jechuudha. Amma biyyatti galuu barbaaddi. Garuu immoo maal fuudheen gala, maal qabadheen gala, humaan qabu jette jechuudha. Duras ala hojjechaa turte. Egaa yeroo ala hojjetanis namoota of qabanii seera qabeessaan kaawwatan yoo ta'e malee baay'een isaanii baballeessu of jalaa fi xufaati. Continuously hojii sin argatanii jechuudha. Egaa yeroo baay'ee namni yeroo biyyaa bahu kaayyoo qabaachuu qaba. Kaayyoo qofallee miti naamusallee qabaachuu qaba jechuudha. Maal jedhame maalidha mammaaksi tokko jira. Maaliin biyya isaatti kormi eeyyano kormi biyya namaatti mar'ataa biyya isaatti garuu bokkisa. Akkas ta'uu qaba ture silaa namni biyya namaa yeroo dhaqu gad of deebisee gad of qabee amala godhatee baqa TikTokiin kun tolee, miidiyaan kun toleera, waanuma barbaade borca namni dubbiin natti dhufu se'a, ani hidhamu se'a. Baqa mucaan kun yeroo darbe waggoota 2 darbe keessatti yeroo isheen amantaa musliimaa arrabsitee maal jettee Nabi Muhammadin arrabsitee maal jettee yeroo sana saanuu Saawudii keessa jiraattee jechuudha. Saawudii Arabiyaa keessa jiraattee akka kana taatee sababa kanaan hidhamtee jechuudha. Argitanii sababa kanaatiin kan isheen hidhamtee dukkana keessatti waggaa 2 fi ji'a 6 hidhamtee achi yeroo amma achi turteettu sammuu ishii badaa miti jechuudha. Kanaaf namni yeroo iddoo tokko dhaqu tokkoffaa naamusa qabaachuu qaba. Waan kamiifuu naamusni ni barbaachisa jechuudha. Namni nan argu jechuun hin danda'amu. Eenyu dhufee asii na fuudha jechuun hin danda'amu. Yakka yoon hojjedhe nama yoon arrabsee, amantaa yoon arrabsee, biyya yoon arrabsee jechuun hin danda'amu. Biyya illee yoo qeeqxe, mootummaa illee yoo qeeqxe gaafa biyya galtuuf si ta'a. Baqa namni si eegu jira jechuudha. Kanaaf amma deemee hojii mucattiin kun waan isheen goote waan isheen naamusa dhabdee gad of deebisuu dhabdee hojjette mataa ishee irratti deebi'ee jechuudha. Isheedhuma balleessee isheedhuma miidhee jechuudha. Dhugaa waaqa amma waggaa 12 booda amma haati ishii kottu harkuma duwwaa galii si ilaallaa jedhu iddoo dhalootaa yookaan ganda isaanii ganda baadiyyaadha. Ganda keenya illee hin dhufiini magaala irratti dhufne si ilaallee si dubbisna. Kana jechuun egaa nama baqachaa jirti jechuudha mucaan. Namni maallaan jedha harka duwwaan naan galu
biyyatti sumaan godhanne ofii sumaa of harkaa hin qabu. Ifin wayyaallee hin qabdu, shaantaallee akka namaa hin qabdu jechuudha. Kanaaf namni yoo dhufe namni maallaan jedha, firri maallaan jedha, hiriyaayyoo na arge yeroo jettu magaala irratti si argina, ija kee argina, si dubbisna. Isa booda deebiteeyyuu deemuu dandeessaa jedhu. Sanummoo waan ittiin biyya galtummoo hin qabdu. Amma immoo dhiifama gaafattee kaatee gargaarsa immoo gaafattee jechuudha. Waan kanaan dura dogoggorte hidhaadhaan adabamteetti. Saba gaddisiiste uummata musliimaa immoo dhiifama gaafattee jechuudha. Achi immoo hin gargaaramte jechuudha akka biyya galtuuf. Argitani? Kanaaf waan xinnoo tokko ati dogoggortu jireenya kee balleessaa jechuudha. Amma ijoolleen keenya baay'een isaanii biyyoota Arabaa kana keessa taa'anii waan isaan hojjetan, waan isaan miidiyaa irratti hojjetan dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Waan isaan hin ilaallanne, waan isaan hin ilaallanne hojjetu. Waa'ee amantaa, waa'ee siyaasaa, waan makam hojjetu. Akka waan bor biyya hin galle, akka waan achitti hafanii, akka waan Awurooppaa jiraatanii, akka waan Ameerikaa jiraatanii jechuudha. Kun isaanirraan eegamu. Biyya Arabaa deemtee miti gad of qabdee, gad of deebistee jireenya kee jiraatta abbaate. Ati mana namaa jirta bara. Guyyaa mayyuu achi si darbatanii yookaan galtuyyuu hin beekamu. Akkamitti akka galtuyyuu hin beekamu. Kanaaf akka nama of ga'e, akka nama biyya isaa keessa jiraatu, biyya lammataatti illee lammummaa argatee jiraatu ta'a. Shamarrii tokko biyya Arabaa keessatti jechuudha. Kun deebisee si tuffachiisa, si arrabsiisa. Hojii keetiif aqxeemni hojii kee. Gad of deebistee miidiyaa akka nama tokkotti ilaaltee fayyadamtee bahu. Garuu baay'een isaanii dhugaa waaqa waan isaan hojjetan baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Garuu deebi'ee mataa isaanii irratti. Amma baay'ee sheemidha. Namni illee siin gaddu amma maal gooteetu hidhamtee hamma kana turte yoo jedhan, yoo akkas jedhanii maal isheen durayyuu isheen nama kabajju, biyyan kabajju jedhama jechuudha. Namni duruma nama kabaju, biyya kabaju, maatii jaallatu akkas gadi ba'ee nama sin tuqu, mirga namaa sin dhiibu, amantaa namaa sin tuqu jechuudha. Cal jedhe hojii isaa hojjetata. Abbaan barbaade amantaa geggeessa, abbaan barbaade siyaasa geggeessa, ati hojii kee hojjetan. Maaltu si dakala? Dhugaa waaqa. Innaa akkatti sammuus dhabdee, birriis dhabdee akkamittiin gala gana gadi baatee immoo nama kadhachuu. Wallaalummaadhas tokko wallaalummaadha. Lammata immoo adaba dhabuudha. Bakka gadhiisii tokko ta'uudha. Gadhiisii beektumni gadhiisii eenyuun gaafata, eenyuun natti dubbata jechuudha. Amma yeroo gadi baatee boossu hundi hin gadduufi baay'ee hundi hin gadduufi. Namni kaleessatti aaree, namni kaleessa waan isheen jette jedheen suni gatii hojii ishee argatte waan balleessiteef adabamte. Kun noormaaliidha jedhaan dhuguma dhagaa. Namni balleessa isaaf inuma adabama akka seera biyya lafaatti. Akka seera waaqaatti dhiifama argata malee akka seera biyya lafaatti adabbiin akka ajaa'ibaa jira jechuudha. Kun biyya keessattuu hidhamaa jiru sirriitti adabamaa jiru jechuudha. Waan balleessaniif keessattuu amantaaf amantaa walitti buusuun immoo dubbii jabaatee argameera. Dubbii jabaatee kan argame amantaa walitti buusuudha jechuudha. Egaa baay'ee sireesiidhaan hojii keessan hojjetadha, waan baatan qofa irratti xiyyeeffadha sinin jedha. Baay'ee